عجيب، في سورة واحدة. هذا كل البركة والنعمة، كل الفضل من الله. Nama silaa gartee qophaa'ee dhiyaate، nama Rabbi sodaate، Rabbi يكفر عنه سيئاته، dilii isaallee Rabbi irraa buusaa jira. Ni qulqullooytaa asumatti osoo adaabaa fi kitaaba Rabbi biran gahin. ويعظم له أجرا، ajri kee Rabbiin sii guddisaa. Kuni duuba yoo Rabbi sodaatanii duniyaa nama gaydu kanarraa dhiisanii, osoo mi'ooytuu ribaaf irraa dhiisanii, osoo haajaan nama dhaabbattu, osoo akka abaluun ta'a jechuun lubbuu namaa keessa jirtu, Rabbi سبحانه وتعالى tti hafanii, aboo Rabbii kiyyannaagaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم jedhanii yoo irraa gabaabbatan، هذا هو عين التقوى، sodaa Rabbiiti. وعين الإنابة، dammaqa gartanii duniyaa nama gowwoomsitu kanarraa gama Rabbii deebi'uun dirqama tahaa. إذن Ibn Qayyim رحمه الله maal jedha? Haqiiqaan gama Rabbii deebi'uutii fi daguu kana keessaa dammaqanii if qopheessuudha. الإسراع إلى مرضاة الله مع الرجوع إليه في كل وقت دائما. Ati guyyarra jaalala Rabbii keessa jirtamoo argitee dallansuusaa keessa jirtaa? Miizanarra itti kaa'uu qabdaa. Amma nuti waan sanarra waa takka wal nu yaachisu jiru. Ganamaa sun bariinaan sa'aatii keenya ilaalannee hojii seenu. Hojiin teenya tun bakka halaalaati, hojiin teenya tun haraama? Shari'aan Rabbii gartee maal laan jee jira? أنا مسلم في كل مكان، أنا مسلم في السوق، أنا مسلم في البيت، أنا مسلم في بيتي، أنا مسلم في المسجد، أنا تحت ظل إياك نعبد وإياك نستعين. Rabbii irraanfatamuu qaba. Nyaanni kan kee, dhugaatiin kan kee, jiruun kan kee، كل شيء أن يكون لله. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. هذا الذي ينبغي أن يتمسك به من يطلب رضا الله تبارك وتعالى. Duuba gartee salaanni keenya, ibaadaan keenya, jiruun teennaa fi duuti teennallee Rabbi سبحانه وتعالى dhaaf ta'uu qabdi soo akkasi jiraanne jechuudha. ولذلك Rabbiin Quraanatti gartee dubbate maal jedhe? Warri gartanii Rabbii isaaniitti amanee toohida isaanii qaceelfatanii shirki irraa qulqullaan. من ذكر أو أنثى، hujii gaggaarii dalaganii dhiiraa dhalaa haa ta'anii abbuma fedheewu haa ta'u، وهو مؤمن، بشرط أن يكون مؤمن بالله تبارك وتعالى غير مشرك به، فلنحيينه حياة طيبة، jiruu gaarii isaan jiraachifnaa jira Rabbiin. Ka barbaadanuu kanumaa mire. ولنجزينهم، jazaa gartanii ammallee isaanii deebina, galata gaarii isaanii kafalla jira Rabbiin. بأحسن ما كانوا يعملون، irra gaggaarii waan isaan dalaganiitiin dachaa goonii jannatatti illee isaan eegaa jirra. Mee qananii hagana gee namni duniyaa irratti gartee hatta ka duniyaa akhiratti namanin, hatta ka Rabbiin سبحانه وتعالى waa akkan jireenya gaarii fedhe, jiruu gaarii barbaadanan, wanni halkanii guyyaa fiiganiif, wanni guddisa ilmaan isaaniitu wallaalanii jireenya gaarii barbaadan. Rabbiin maal jedha? Warra nutti amanee hojii gaarii dalagee amrii keenya fudhate، فلنحيينه حياة طيبة في الدنيا، jireenya gaggaarii ka gartee booruu keessa hin jirre isaan jiraachifneeti. ولنجزينهم، ganaa galata isaanii kafalla jannataan، بأحسن ما كانوا يعملون يا Rabbi سبحانه وتعالى. Kanatu irraanfatamee duuba daguu duniyaa keessatti hafne, dukkana keessatti hafne, asiin na fuudha jetti, asiin na buti jetti, haajaa kenna nu dura dhaabbata, halaalli gartanii nu ga'uu diddee haraama itti fuune, bal waajiba dayya'ane. Maaliif? Waqtiin nu hanqate, ma waqtiin nu hanqate jechuudha. Kanaaf Rasuulli keenya maal jee? Duniyaan kun hin kuufamtu. إن هذه الدنيا حلوة خضراء، duniyaan agartanii ni mi'ooyti, magarroollee jedhe, ijaanillee nama harkifti, afaanillee ni mi'ooyti. Ammoo wanni si yaadatuu qabdan jedhe: وإن الله مستخلفكم فيه، Rabbiin agartee مستخلفكم، bakka isin buusee jira، فيها، duniyattii tana keessatti، فينظر كيف تعملون، duuba akka gartee isin bakka bu'u walaa ummata biraa isin dura dabree jira asirra. Qawmii hedduutu halaakamee jira. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. Ummata hedduu isin dura halaakamee dabree jira. Firraa eeggadha, akka ummanni sun baditti hin badina. Isin bakka bu'oodha. Warra Rabbiin bakka buuse maal dalaydi jedhattiin tunillee jee Rabbi isin eeguu jira. إن ربك لبالمرصاد، isin tiksaa jira Rabbiin keessan. Ija isaa jala agartee hafuu dandeettan. لا تأخذه سنة ولا نوم. Rabbii irraanfiinii fi hirribni isatti hin dhaqqabne Rabbul Aalamiinaan isin eegaa jiru kun. Afirra sodaadha Rabbii keessan jala soolessu salaata. Kanaafuu duniyaan tun hin quufamtu, ni mi'ooytillee na harkifadhu jetti, ani halaala ani haraama siin hin jettu. Bal hiilaa karaa itti dhaqqabduun barbaaddi lubbuun. Ofirraa eegaayi. Yedduu tana ammallee isii callaa miti. Sheyxaanticha sila Rabbiin nuun jedhe san. Inna sheyxaana lakum aduwwun fattakhiduuhu aduwwaa. Innilleen agartanii aduwwicha hamaa sheyxaanticha kana aduwwii godhaa ofirraa qabadhaa jechee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Maaliif jennaani isa kanatu gartanii ilma namaa kana halaakuuf deema. Kana fuudhi siin jedha, kana fuudhi siin jedha, kun sin ga'u beektaa jedha. Waqtii tana sitti mashgula. Maaliif inni kun Rabbiin eega ibiddaa isa kenne kakuu qaba. Ballama lafa kaatee jira. Fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'iin. Guddina keetiin kakadhe eega tijaarsa kanaa jecha gartee ibidda irraa na darbite Aadam baaneeti. Sababa Aadama gartee amma sujuuda bu'uufii dhabee achumaa kasaaree mi'anee ilmaan isaatiif hin taa'u jiraadhaa jeen. Amman godhuufii jiraadhaa jeen. Obbo sana gartee qaanyii fixatee beekta Rabbi dura dhaabbatee bar sanuu guddina isaatiin kakata. Xa'aadhaa fi ibaadaa seeta. Wallaahi guddina kee natti haa ta'u ibaadaa kee irraa nafuun jennee bara. Guddina isaatiin kakata fi ma'asiyatihi aydan ma'asiyaa isaatti kakata. Agartee namni yoo dhama'ee aqliin isaa dabree la'anaan nama buute akkana jiruun isaa. Rabbi dura dhaabbata. Fabi'izzatika jedhaan fi ma'asiyatihi aydan. Ajiib. Eegasii Rabbiin jawaaba deebiseef. Homaan dhama'in jee sheexaanoo. Ati waa guddoollee gowwoomin jee. Duraanuu dhamaate hogguu amrii kiyya diddu ammallee as dhaabattee kakattaa. Namni akkanuma kalaqameetuma akka re'ee dirree yaasee ta'a jee Rabbiin. Inna cibaadii laysa laka alayhim sultaanun illaa man ittaba'aka min al-ghaawin. Ati bar silxaana walaa aangoo tokko sitti hin kenninuu jeen. Wabittaalii shayxaanummaa keetii fi akka ati baddellee ummataa ibsinaa jeen. Walaqad adalla minkum jibillan kathiira afalam takuunu ta'qiluun. Qissaa kee cufa lafa keennaa jeen. Laakiin warra osoo arku jallinaan si jala deemu san siif hin dhiisuu danda'a jeen. Eega beekaa badan hunda waan qabanii jeen. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Warra didee gartee osoo haqa argu Quraana bu'u jira, hadiisa deemu jira, rasuulatti ergama, shari'aan akkasitti deemti, ulamaatu lallaba, kana mara osoo dhagaan no jaanii gamana garagalan kanatti gaala biyyeen feetu farda keetiin feetu miilaan itti fiigi jeen, akka feete dhamaasi jeen. Washaarikum fil amwaali wal awlaad, horii isaaniitii fi ilmaan isaaniillee akka feete godhe. Asara tokko keessatti waan an arge taabiyyoota irraa sabatee jira. Shayxaana lamaantu waliin dhufanii jiru. Qaa'idaa gartee du'aa'ee rasuulli lafa nuu kaa'e tokko si yaadachiisuuf. Shayxaani lamaan waliin dhufanii tokko huqqataa miti ka gartee lubbuun keessa citu deemu. Tokko gabbinaa miti lafti baatuu hin dandeettu. Abboo maal taatee akkana gabbattee naan, abboo atuu maal taatee akkana huqqattee jedhee. Abboo ana nasiiba kiyya badee jee maal jennaan nama hamaa tokko wajji deema. Yoo ol seenu bismillah, yoo nyaatu bismillah, yoo du'aa'ii godhu bismillah, yoo gabbahu akkasi. Wanni isaa jiruun isaa cufti sunnaa. Karaa irraa waa nyaadhu hin qabu bismillaan jalqabe. Bakka ol seenee qabbana keessaa xiqqoo wayyeeffadhu hin qabu bismillaan mana ol seenaan baarandaa jalatti hafa. Qiyaamaan na buutee akkasitti gartee kunoo wajjiniin agartee akkasii halaakamaa jira jee. Lianna banii Aadam Rasuulli Rabbi alayhi salaam waan duraan dursee nu ibsee jira. Maa banii Aadam ta'ee illaa wa ma'ahu qariinuhu. Waan Rabbi nama shayxaanticha gartee itti sallaxamee waqaala qariinuhu rabbanaa maa atghaytuhu hin jenne. Argitee? Kanatu gartee wajji gadhiifamee jira. Lawla anta yaa Rasuulallah jedhanii eega banii Aadam mara taate isinillee ni qabdanii naan na'am jee Rasuula salaam. Laakiin kiyya Rabbitu naa laaffisee naa islaamee wala yaamuruni illaa ilaa khayr. Khayritti malee nan ajaju jeen kiyya qabamee jira jeen. Laakiin isin firraa eeggadhaa. Karaa hundatti gartee onnee kan kee ciniinee bira dhaabatee yoo zikriidhaa fi azkaaraan akka ammaa kana beeyte malee. Ogu kana qaalichi kaan haya kan kee waan si huqqise beeke na huqqise beeyte ati hoo maaltu akkana si gabbisee jeen abbo. Ani kiyya qaalichi gowwaa miti harka qabadhee luugamaa anas deemaa jeen. Yoo ol seenu bismillaan beekuu wajji ol seenaa jeen. Ganda baxaabbatee qiyaamaatti buuseetiin jara wal dhabsiisee jiraata nyaadha jedhan. Yoo bismi nyaataa dhufellee bismillaan yaadatu jeen. Yoo gabba'ullee waa takka. Hatta yoo inni gartee ahlii isaatiin ganda isaatiin wal arguuf hirribaallee jee du'aa'ii kaan hin yaadatuu jeen. Wajjinin agartanii itti seenaa ilmaan illeen anaaf isaa wal qixaa jedheen. Washaarikum fil amwaali wal awlaadi hin jenneere. Du'aa'ii Rasuulli yoo tokkoon keessan ahlii isaatiif firaasha irratti wal qunnamtiif dhufu haa du'aa'ii qara'u jee Rasuulli keenya. Bismillaahi Allahumma jannibna shayxaan wa jannibi shayxaana maa razaqtana. Du'aa'ii kana yoo ati qaraate, shayxaanni gartanii yoo halkan sana Rabbiin gartanii sii katabee ilmoon garaa haadhaa seente hin.